Giddugalli galteewwanii fi tajaajila qonna botee eebbifame. Giddugalichi birrii miiliyoona shaniitiin ijaaramaa ture eebbifameera. Giddugalli galteewwanii fi tajaajila qonna botee kun karoora mootummaan naannoo Oromiyaa qabate keessaatii tokko ta'us abbaa qabeenyaa Kabbadaa Baljigaatiin kan ijaaramedha. Giddugalicharraa qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan galteewwanii oomisha qonnaaf oolan gatii madaalawaa fi fageenya kanaatiin dura deemanii baasii adda addaatiif saaxilamaa turan balbala isaaniitti argachuu isaaniitti gammadaniiru. Carraa guddaadha kan nuyi arganne. Akka aanaa keenyatti kanaan dura qonna kamuu hojjechuudhaaf qorichi ni barbaadu horiidhaafillee ta'ee beelladaafillee ta'ee biqiltuu adda addaatiif bakkee gara garaa deemnetti kan dhamaa ture. Amma carraa kana argachuun keenya baay'ee baay'ee waan nu gammachiisedha. Waa hundaasumaa arganna. Faayidaan isaa amma duraan qoricha kana barbaada bakka hin taane bakka hunda deemnetti haga Finfinnee asiin hanga. Bushooftuu hadaamaa maal zoorree zoorreetti arganna. Amma immoo mana keenyatti galee asii bitachuu keenyan qotee bulaadhaaf illee baay'ee gaariidha. Furmaata guddaa tokko kenna jechuudha qoricha kanarratti jechuudha. Maaliifin fakkeenyaaf koogiriin yoo jedhama koogiriin jechuun guddisa nyaata ashaagiltii fuduraa muduraa fi waan hundaaf ta'a qonnaaf qamadiifillee waan hundaaf ta'a isarrattillee haala kanaan waan guddaa asitti argachuu keenya baay'ee faayidaa waan nama gammachiisu haala gaariidha gammachuu guddaa nutti dhagahamee jira. Giddugala kanatti galteewwan qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaa kanneen akka sanyii filatama xaa'oo fi oomishawwan adda addaa akka argaman abbaan qabeenyaa obbo Kabbadaan kan isaan himan. Faayidaan isaa qonnaan bultoota tokkoffaa qoricha keemikaala xaa'oo ta'uu danda'a keemikaala ta'uu danda'a kan dhukkuba loonii tokko ta'uu danda'a kana haala qulqulluudhaan. Asitti bakka tokkotti argatan kana faayidaan isaanii. Kana malees qonnaan bultoonnis galteewwan qonnaa gatii madaalawaatiin argachuun dabalata yeroo barbaadanitti midhaan isaanii galma kana keessa kuufachuun itti fayyadamuu akka danda'anii fi tajaajila gorsaa akka argatan abbaan qabeenyaa obbo Kabbadaan himaniiru. Qotee bulaan oomishanichadha. Anillee irraa hin fuudha. Maaliyyee irraa fuudha? Yeroo qotee bulaan keenya qusannoo baay'ee hin beeku. Qusannoo baay'ee waan hin beekneef midhaan sana akkuma oomisheen. Gabaatti baasee gurgureetti oggusan maallaqa san balleechee ganna rakkoodha saaxilama. Kanaafuummoo ani maalan godhaa qusadhaadha. Namni qusatu malee hin guddatu. Lafa guddaa ga'uu hin dandeenyu. Kanaafuummoo midhaan keessa fidaa gatii gadi bu'aa gurgurnaadha. Fidaa nama ol kaawwadhaa. Egaa sanniin booddee immoo gatiin ol ka'e ganna keessa gurguratan keessan hammasitti immoo hamma rakkoo akka rakkanne maallaqa liqiidhaan kenneefi sanniin booddee immoo oogamaan ol ka'e. Gurgurtee maallaqa koo deebisanii hafti isaanii fudhatan. Giddugalli galteewwanii fi tajaajila qonna botee qonnaan bultootaa fi tajaajila adda addaa dhiyyeessuun dabalatatti barattoonni dhaabbilee barnootaa olaanoo adda addaa irraati eebbifamanii fi carraa hojii uumeera. Isaan keessaas kanneen ogeessota fayyaa beeladaa eeruu dandeenya. Qonnaan bulaan keenya jabaatee yoo hojjete wabii nyaataa uummata keenyaa mirkaneessuu dandeenya jedhan hogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabaleen haasaa sirna eebbicha irratti taasisaniin. Qonnaan bulaan keenya hojjetee bu'aa buufatee jiruuf jireenya isaa fooyyeffatee ijoollee isaa barsiisee barnootaan qaroominaan fuulduratti deemuu dandeenya uummanni Oromoo uummanni biyya kanaas fuulduratti deemuu danda'a dorgomaa ta'uu danda'a. Addunyaan addunyaa dorgommiiti. Dorgomuudhaaf immoo beekumsa barbaada. Baruudhaaf immoo qabeenya barbaada. Kanaaf qabeenyi kun immoo qonnaan bulaa keenya harka galuu qaba. Kanarratti dagachuun qabu. Kanarraa kaanee hojii nama hojjetamuudhaaf jalqabe kun jalqaba. Waan nama deeggarsi godhamaa jiru kun jalqaba. Kaayyoowwan dura kaasaa ture keessaa fakkeenyaaf yoo fudhan nuti lafa gaarii otoo qabnu, biyyee gaarii otoo qabnu, addunyaa irratti kan hin jirre otoo qabnu, bishaan gahaa otoo qabnu, nama otoo qabnu waan nyaannu kanuma irratti hojjennee nyaachuu dadhabneet qamadii alaa gashin. Garuu immoo nuti silaa hojjenne alaa gashuu otoo hin taane alatti ergineet madda galii keenyaa, madda dinagdee keenyaa gochuu otoo dandeenyu qamadii alaa gashineet nyaanna. Har'as qonnaan bulaan keenya qamadii biyya alaatti dhufu eeggataa jiraata. Waggoota hedduudhaaf kana keessa ture. Kanaaf kana keessaa baasuun nurra jiraata.
Rakko walitti hidhinsa gabaa qonnaan bultoota mudachaa jiru furuurratti hanqinni jiraachuu kan dubbatan obbo Dhaabaan kanaatiin booda qonnaan bulaa fi haalli mijaawaan uumamuun qonnaan bulaan gatii dadhabbii isaa waliitiin kan wal madaalu akka argatuudhaaf caasaaleen mootummaa sadarkaa sadarkaan jiran gahee isaanii bahachuu akka qaban dhaamaniiru. Waldaa gamtaa akkasumas gabaan xiyyeeffannoo kenne yeroo gabaabaa keessatti kuduraaf muduraan asitti oomishamu Finfinnee galee qonnaan bulaan keenya yuunenoonni qonnaan bulaa qabatanii Finfinneetti iddoon qophaa'e waan ta'eef Finfinnee keessatti galtanii gurguruu qabdu. Dallaalaan as keessaa kukkutaa balleessaa. Dallaalaa ammaan rakkoo guddaa fidaa jiru. Kanaaf warri dallaalaa wajjin walii galtanii dallaalaa wajjin uummata keenya saamuudhaaf qophooftan immoo dhaabbadhaa. Saamicha kun hanna. Nama oomishee ofiisaati harki isaa dafqee dadhabee harki qunca'ee oomishatoo hin taane oomisha kanarraa fayyadamaa kan jiru namoota taa'anii ganamaan ka'anii qursii nyaatanii sa'aatii 4 sa'aatii 6 maal jedhanii bilbila qabatanii wanni lakkaa'aa wal Finfinnee taa'antu lafa keessanirraa fayyadamaa jira. Kun tuffii keenya tuffii keessan. Kanaaf akkanatti biyya hoogganuu hin dandeenye. Nuti dhamaa hojjechaa sindhamaa harkaa qunca'aa kan nyaatu kan biraa yoo ta'e ijoollee keessan yoo ta'uu baate ijoollee keessan barsiiftanii ijoolleen keessan kanatti ba'aatii deemuu baatan yoo daldalachuu baan yoo warshaa keessatti galuu baan yoo warshaa uumnee ofii keenya hojjechuu baan maaliif xaarra eenyuuf xaarra nuti halkanii guyyaan hojjannuuf qonnaan bulaa keenyaaf. Kanaaf hattoonni kana gidduu taa'anii warri saaman. Kana keessatti seeraan yoo daldalan namni seeraan daldalu haa hojjetu. Qonnaan bulaan saamuun garuu dhaabbachuu qabu.